أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله فنبرنوت في كتابات تجويد تادب دمي شنفا. سؤال: ما هو مد التمكين؟ مديتو قرانو افني أسر جينير. Gaafii: ما هو مد التمكين؟ مد التمكين jechuun maali inni? جواب: هو إني كل ياءين فياء لماتي أحدهما ساكن tokkoon isaan lamaaniidha sukuuna kan ta'e مكسور yaa'i lamatu walitti qabame tokkoon isaan lamaaniidha sukuuna مكسور ما قبلها yaa'i lamaan irraa wanni isii duraadha kasraadha مشددا akkasuma jabeeffamaadha shaddii godhamaadha. مثال ذلك yaa'iin lama walitti qabamee inni duraadha kasraa ta'ee shaddii qabaatumaa wajjin gaafa akkas ta'e yaa'iin lama walitti qabamee dhufee quraana keessatti yaa'ii lamaan irraa inni duraadha shaddii qabaataa kasraa taanaani maddu tamkiin jedhama. مثال ذلك fakkeenya sana حييتم والنبيين وما أشبه ذلك. نبيين حييتم amma as keessatti وما أشبه ذلك waan kana fakkaatu as keessatti ammas ahkaama biraati ahkaama lama qaba asirratti حييتم نبيين as keessatti maddu tamkiin kana keessatti maddi farcii keessatti lakkaa'e hammanni maddul farcii keessatti lakkaa'e gariin ulamaa tajwiida ammoo maddul farcii osoo hin taane maddu xabiidhuma keessatti lakkaahan jechuudha. Maddu xabii keessatti yoo lakkaahan illee laakiin sababaan isaadha sababa maaliitiif argamuu jira? Sababa sukuunaatiif argamuu jira. Sababa sukuunaatiif argamuu jira. Amma yoo akkas jennes sukuunni isaa kuni isa kam? Sukuunni isaadha isa kam? Asliyyi. Bakka sana ilaalaniiti sukuuna jedhanii sababa sukuunaatiif argamuu jira jedhanii gariin immoo warri maddu xabii keessatti lakkaahu harakaa harkuma lama harkifama inni harkuma lama harkifama maddu xabiidhuma keessatti lakkaahama jedhan sukuunni isaas sukuuna asliiti jedhanii. على كل حال maddu tamkiin jechuudha. Gam tokko maddu tamkiini gam tokkoon immoo حييتم نبيين gaafa jedhu nabrii jedhan. Nabrii ahkaama nabrii fa'aa of keessaa qaba. Kitaabni hin dubbanne egaa nabrii waan ta'eef nabrii jechuun qubee lama wayitaa wal bira dhuffee dubbatamu inni tokko sukuuna ta'ee gaafa shaddiidhaan dhufu shaddiin dhufee maal ta'a? Sagaleen isa duraarra sagaleen yaa'ii isa boodaa dubbata harakaa qabu kanaa irra caala. Nabiyyii xuyyii gaafa jennu xuyyii laal xuyyii isa boodaa kanas sagaleen isaa irra ol kaa'adha. Nabrii jedhanii qubee lama wal bira dubbisnee qubeen harakaan isa boodaa immoo gaafa sagaleen isaa kan isa duraarra kan mul'atu ta'e nabrii jedhan. حييتم نبيين بينة waan akkasiiti. وما أشبه ذلك waan kana fakkaatu jechuu har'a nuti kan laaluu jirru madda tamkiin. سؤال: لما سمي مد تمكين؟ مد التمكين jedhamee maaliif waamame? جواب: لأن الشدة shiddaatu مكنته isa mijeessite. Eenyuun? Yaa isa duraa sanii. Yaa isa boodaa kana dubbatuudhaaf nabiyyi isa sanaa fi shiddaa kanatu nabiyyiin osoo kan jennu ta'e osoo shiddaan hin jirre yaa kana Hin mijanne haalli akka dubbatan. Nabiyiin, nabiyiin, huyiitum sigalee namaaf hin mijatu jechuu yaa'icha dubbachuudha. Kanaafuu shiddaatu makkanatuhu yaa'ii san akka bareechinee dubbisnu isa mijjeessite. Fali'ajli dhaalika kanaaf jecha qiila lahu isaan jedhame maddu tamkiin, maddu tamkiin jedhame jechuudha. Haaya. Faslun kuni kutaa fi ahkaami raa waa'ee raa'ii keessatti. Amma gaa maddii finneerra. Waliigalaatti maddii xumurreerra jechuudha. Su'aal kam haalatan lirraa raa'iidhaaf haala meeqatu jira? Jawaab lahaa thalaathu haalaatin haala saditu isiidhaaf jira. Attafkhiim tafkhiimi furdisuu, wattarqiiq qal'isuu, wajawaazul wajhiin akkaataan lamaa baqqa'uu jechuudha. Akkaataan lama jechuudha. Amma raa'iin kun qubee Arabiffaa keessaa qubee sifa hedduu qabdu keessa raa'iin isii olaantuudha. Sifa jaha of keessaa, sifa torba of keessaa qabdi. Warra izlaaqaa fi ismaata dubbatu yoo irra deemne sifa karaa Ibnu Jazarii irra fakkeenyaaf yoo deemne sifa meeqaaf qaba? Sifa torba qaba jechuudha. Warra immoo ismaataa fi izlaaqa lakkoofne keessatti sifa meeqa qaba? Sifa jaha qaba jennaan raan jechuudha. Kana. Raan daaditti aantee furdisuun isaa waan akkaan nama dhibu jechuu nama rakkisa. Kanaaf raa'iin kun qubeelee furdatan keessaa huruufa isticlaa ni furdatti. Laakiin huruufa isticlaa keessa hin seentu jechuu. Qubeen 24, 7, 9 yookaan 8 yookaan 20, 30, 30, 31. Alaa kulli haali irra guddaan 29. Qubee 29 keessaa torba yoo furdatan 22 ni qallata. 22 qallatan keessaa sadi immoo yeroo tokko ni qallatti, yeroo tokko ni furdatti jechuudha. San keessa raadha. Raan haala saddeet keessatti ni furdatti, haala afur keessatti ni qallatti, haala lama keessatti immoo qallatteeti furdatti jechuudha. Namatti raawwanna. هذا وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.